Hedduutu jira gowwaa nama biyya teenya keessa keessaafuu PP keessa gowwaatu heddummaata. Akkuma mukni kun gaafa waan ijoo bari jalluma kiyyaatu waan inni godhe ni beektaniimi jallaa keenyaan nu fixaa jira. Amata 10 akkamii jaa ama 50 nu bulchuu qabaa jaa tokko ganama kana kale mooyuma kana jaa. Duuti ni jirtii ni irraanfateensa. Mara kulmootiin hin jirus ni dagate fakkaata. Naa gale gowwaa dhumaa. Gowwaa kanaa hedduutu jira. Gowwaan guddaan abbaan isaanii ammoo ni beektan eenyu? Gowwaan guddaan isa jechuudha. Gaafa abbaan gowwaa hedduutu jala jira jecha. Garaa isaa qofaaf yaadu. Sababa bareedaa kanaaf kan hin yaadne. Oromiyaa saniif kan hin yaadne. Uummata bal'aa saniif kan hin yaadne hedduutu jira. Aboo uummata kanaas Rabbi nurraa haa kaasu. Aamiin moo lamin? Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi nurraa haa kaasu. Aduun baateen dhiinta dhiiten bariin Rabbi nurraa haa kaasu. Bismillah Rabbi nurraa haa kaasu. Gowwaan bulfamurraa magan. Magan. Aboo uummanni babbareedaa kun gowwaan akkamii bula jedhan. Uummati babbareedaa kun gowwaa karaa deemu hin beekne. Gowwaan gaafa qalame maal harkaa? Abiyyi adeemsisaa hundinuu akkasi. Nama Ameerikaa guddoo tanaa wajjin falmu inni. Ameerikaa isa guddoo tana ta irdaataa isaatiin jiratu nama mormu. Ameerikaan maal nu gooti dantaasiitii waan takka nuun gootu nama jiru. Kanaaf Rabbi nurraa haa kaasu. Mootummaa tana Rabbiin karaa fedhe of abbaa fedhe kan. Hogguu garii nama zaalimatti kanna hawaasa kanaa if barsiisuudhaaf jee. Beetu akkas akka ta'e. Akka Oromoo tokko.